Hey hey! Abbaa Jamaal, salaam alaikum. Maali, maal taate har'a? Maaliif akkana mataa qabattee kophaa gaara keessa teessa? Nagumaa miifi? Waalaikum salaam, ilma kiyya. Bar waa laaftuun akkan nan teessiftu. Lammiitoon na yaachiseeta jirtu biyya ormaa, warra jiruu jijjiiruuf bahe bar laga gama. Isaan rakkachaa jiran mana hidhaa Suudiiti, achii hadhaa dhandhamaa isaanii kan na teessisa. Ah, wayi meetti dhiisi. Wayee wanni waa laaftuu waa sin teessiftu. Humaa rakkoo ta'e yaadin, tunillee ni dabarti. Nagayaan nuu dhufanii wal garra balloo irratti gaafas seenaa dubbannaa tataate har'a nutti. Inshaallah. Dhugaa keeti yaa ilma koo. Inshaallah ni taati, tuni dhaadannoo teenya. Nama rakkoon himannu rabbumarra if keenya, sagaleellee waan garree ta'e isaanii dhiheenya. Humaan yaadin lammii too, bakka yaannus ni geenya. Ah, anuu barna yaachifte. Yaa ka rakkachaa jirtu, jireenyi kee dhiphatee. Teessaa lafaa uffachaa jiruun si golgoloyte. Duraanuu kaayyoo qabdaa, kaayyoodhaan manaa baate. Rabbiin siif haa dirmatu, inni murtii siif laate. Tanuma sii kadhanna nuti. Gaafachi ga'uu deemtus jiddirumaan dabartee, ibidda keessa kuttee, nama ta'uu murattee, beelaaf dheebuu rakkattee, hidhamteetis sumamtee. History teessan laallee garaanuu nu gubate, silaa waan goonu hin qabnu. Rabbi siif haa dirmatu, rakkoo teesi hubatee, yaa lammii too. Saboo isammaa calliftan, lammiin Oromoodha. Rakkachaatuma jirti ijoolleen Suudiidha. Duraan olii gadii isiidha. Rakkoon sun numa jirti. Lakkifaman jechuudha. Mee wallahi jiiboo hay feestaaluma uffatanii akkuma gaafasiitti haqoonqoonis hin jirre, beelaan beelaa dheebuun dhumaati. Akka kana jiraannaan sagalee ta'uu fi dhiisuun dubbii sirriitii miti hay. Yaaboo, foonumaan walii fooni hin usinaamee irraa. Sagaleedhaan dabarsaa, shareiin gaha wal bira. Mootummaadhaanis gaha miidiyaa garagaraa, rabbii keenya kadhannee qoqqophii kaafna irraa. Ittiin callisinaadha. Mee ijoollee Suudiirra. Yaaboo, bar nutiin kun qaama tokko, cabnus waliin okkollaa. Yoo nii fi riqicha baanes walumaanii offollaa. Lammii Oromootiif taanee sagalee tanaan geenyee isiisan akka rakkoo keessaa baatu rabbii keenya kadhannee gargaarsifanna. Hadaraa rabbii, lammii too'in isinaa isaan sanii gargaarsa ta'uun dagatina, ni calliftanii. Hai, yaa adeeroo, maal taate? Maalumaa bakka kophaa teessee boocha? Maaltu akkas si dhibe? Ah, meetti dhiisi yaa ilma kiyya. Teenya tun miicanis waan addaattu, addaattus tanamaan fakkaattu. Ammaas kunoo faannootuun nu fixu jira. Meetti dhiisi, tana akka na boochisa. Ati warra eeysaati silaa, saba kami? Ani Oromoodha ka Salaalee Shawaati. Sanuti Oromoon Salaalee ni qabna, dhiiroo ni qabna, ni qabna, sa ni qabna, ni qabna. Ee ni qabne, ee ni qabna. Sanu dagattanii Oromoon takkalleen kafaannoon nu qaltu nu ciibsitee ableen. Dhiiraa dhalaa ijoollee tokko kaddan fille. Lakki, waa isan hin daganne, isaniif ta'u jirra sagalee. Isii taan ammoo Adda Bilisummaa Oromoo irratti isan laalle, dhufanii isanirraan haleelle. Nuti humaan garre waa takka gargaarsa. Namuutuu ni usee qabatee afaansaa, yaabanu dirmadhaa nuu tahaa wallaansa. Laal, waa takka hin yaadina, tunis ni dabarti. Faannoon duraanuu hattuu ni beeyna hujiisiiti. Amma asiin ichi deemee jara tokko dhaqa. Yooniin isaan dhabe anaa dhufee dhahaa, usaatii tattaa. Yaa ilma kiyya, atii fi ijoollee fitti hin dhufin achi, ati usii taa'i, gurguddaatu jira, sagalee gumaachi. Sabni koo booyaa an jiraachuu hin danda'u. Xiqqaadhullee aniis obboleettii eebooti jette jaan milmeen ajjeesuullee baadhunumaan diraa bar. Wallaallaka. Boo, aboo, ati kamataan faaggaa kun eenyu, ati warra eeysaati? Ani Adda Bilisa Baasaa Ummata Oromooti. Waggaa meeqa kunoo eegaan bee alatti Oromoo bilisoomsuuf takkaan galle manatti. Ayi! Gabrummaan tana caaltu isiin takkamiiti. Faannoon saba keenya qaqqaluudha jirti. Duuba maaliif dhayxanii hin dirmanne itti? Laal na dhaga'i dhaamsaan sii dhaama. Isin tana hin yaadina, jale jalee tana wahitti hin laalina amma guddaa dhoynee Finfinnee qabannee gumaa booda baafna. Hidhi dhadda. Manyanyaa wal geessi. Ka Oromoon ableen qalamaa jirtu bilisimmaa Oromootiif baane jechaa Finfinnee yaaduun ni geesse. Maaliin jee? Tanalleen shakkina nu isiniif baane amma mootummaa kana cabsina wal harkaan Finfinne. Bey magan, bey magan, nu waa isan hin abdannu, duruu isan laalle, bu'aa takka hin qabdan hundinuu kolkole, biddeena nama quubsu, cibaaba irra beekan eelee. Ee. Yaa Oromoo, Oromoo if eegaa, if bari mee sirritti. Garaa if hin garsiisin hunda kee seeteeti. Nama keenya garii haadhaat teenya malee abbaan waan biraati. Tanaaf diinaaf nu kannee garaa jabaate nutti haa ifaynu. Aboo aboo kami ati? Kazaa tanaan bakka tana nan naanna'u. Kami ati? Ee maal jette? Ana mokonnonii bar. Ana mokonnonii. Boo mokonnon kami ati? Eeysaa deemta mokonnon ganda kana hin jiru. Eeysa warra eeysaati? Maal barbaadaa asiin ichi deemta? Dammaqaadhaan barbaaduu deema. Dammaqaatu ganda kana gale. Ayi. Atis mokonnoni innis dammaqaadha warra eeysaati isan sila? Nuti warra Gondari. Yoom as dhuftan duubo? Dhiheenyuma kana asi galle. Maal barbaada as dhuftan? Hojiidha qabdan moo? Ee, hojiidha qabna. Maali hojiin teeysanoo? Nuti hojiin teenya waraana adda bilisummaa Amaaraati. Boo sii fi dammaqaanis akkasuma? Ee naa inniniis akkasuma. Boo faannoo baanan saniitu isini? Ee nuhi. Eh rabbi isii haa fannisu. Edoon tana ta ibiddi garan na yaa'aa jiru. Mee boo dammaqaan hoo eessa jira? Inni rafuudha jira. Yoom dammeeyxanii beeytan silaayis? Maqaa keeysaniitu mokonnoniif dammaqaadha malee isanii miti warri dhiyoo tana Oromoo teenya ta Salaalee qale. Ee abo, ee nuutu ajjeesee guyyas biraa gale Oromoon nu dhageeysee goda seennu wallaalle. Hattu yaa bada kaansarii Oromoodha. Anuu waa sin dhiisu waan fixxaniif himaa ummata nagaya gaaraa gabbaatanii qabeenya saamtanii kaqaqqaltan guyyaa. Yaabo nan rakkinka sun waa anaa miti guuzaan ooleef malee itti kannee ablee. Akkami guuzoo oolteef wanta funga ka qabee fi ka qalees tokko ka gargaarelleen yaadaanillee osoo taate tokko ni kafalalnaami ni kafalna wal hubanna. Osuma yaanuuti bar dubbiin nu galte bara kana Oromoon akka faffacaate namuutu hubatee rasaasaa fi ableen achi booda kaate. Duuba isan maayyaane isin Gondaritti baguma naa dhuftan as ollaa kiyyatti deem dafiima mana dammaqaan agarsiisi guuzaan kadha isanitti akka isan guuzoo walitti kadhattanitti. Yaabo taa'e ka akkana nun gorini. Oromoon walii galte kafalachuuf yaatii jechuu dhageenyeeti. Mudhii hidhatanii nu fixuuf yaa'anii oduun nu geeyseeti. Naannoo teenya san taa'uu lubbuu sodaanneeti naafi dammaqaanis bar as qubanneeti. Ollaan keetuu nu qubsiise ati maa issii goota nutti? Way. Laalboo ollaan sabaan quuqamne sun ollaadhaa miti. Waliin isan gubna waliin isan gubna inni nuu keenyaa miti haati isaa fiduun dhabdu akka biyya tee isan dhayxetti inumaa kaa isa kaa fidee isan qubsiise kana. Ee. Waynee waynee. Wayneen tee funyaanin si haatee hudduun si haa udaantu. Kafalannaa mee kafalannaa. guyyaa malee waan duutu. Akkuma warqiinuu ibiddaan qoratamu, gidiraa dabran malee namummaan horatamu. Hireen keenya ka jiru tokkicha Rabbii bira. Kanaafuu yaadaa malee hin yaadda'inaa fira. Alagaan alaguma numaatu waliif dhiiga. Mana jaalalaa jaara gombisaa jibbaa diiga. Walaa dhageenyuu jamaa ilaamee akki goonu. Gandaaf kutaa lakkooyne adda adda waliin foonu. Adeemnaan kopha kophaa akka sangaa sadeenii. Harcaatuun ilmaan bofa nu nyaattii bargadheeni. Ragannus walumaani, cabnus waliin okkolla. Nyaatamnus wajjumaani, ceenus waliin offolla. Riqichi ummata keenyaa boruus ta'ee kaleessa, iccitiin biraan jiru tokkummaadha maleessa. Mee na dhageeffadhu. Gaafa hisdiin nu seente jidduu obbolaa lamaanii tuuta kanniisaa moo'ee deeyma fixa amaanii. Olii fi gad hurgufee gaagura guutuu raasa. Isii diddee hidditees waabee godheeti baasa. Jiisaas mammalaasee dhiigasii dhuguuf cuunfaa. Gaagura sanis oonsee godhata mana dhuunfaa. Osooniif tokkoomanii waardiyaa namaa hidde, gatantarsuun deebisa ni ajjeesa yoo didde. Qoraan walitti dhufe ibidda nuu qabsiisa. Gamtaa dhabuun salphina qe'ee nama dhabsiisa. Kanaafuu haa tokkoomnu tiifachuuf mana keenya. Gaafa san sodaatamnee galma yaannellee geenya. Inni bahaa fi dhihaa warri kaabaa fi kibbaa islaamni bar tokkuma hundeen buqqisaa jibba. Garee kofla akkam jirtu? Nagaa qabdanii? Salaam naachuu gabadmaa? Assalaamu alaikum, how are you? Afaan hanganumaan beekaa yoo feetan naariyum. Amma oduu lama lamaaniin oofa. Takka addan kutu hunda ittiin fufa. Asuman eegaa xiqqoo rafeen dhufa. Oduu itti fufuuf guyyaa lamaafa. Kaartoonni gurguddaan akka addunyaatti kaartoona sijaaraa ta'uudhaan beekamti. Ajaa'ib miidiyaan akka biyyaatitti yuutuuba kootillee waan san gattuquiti ammaaf tanaan dhufe tuunis kara jirtim. Sabiskiraayib godhii ja'imoo beeshaashaa. Silkii tee tanarraas haqadhu qoshaashaa. Daawwachuu yoo feete viidiyoon too dhibba. Waan inni himuu deemu anaa quba qaba. Namni koflaa oolu ani yoom na dhiba. Ilkaansaa baay'ina anaa quba qaba. Amma yeroon geesse xiqqo ni boqonnaa. Bishaanis waan qabnu waluma unannaa. Hamugee jiraatus isan irraan banaa. Amma na dhageessa oduun bal'inaatis waa xiqqumaa hafe. Oduun bal'inaatis waa xiqqumaa hafe. Jimaan hin qama'us kiiloo lamaa hafe. Jimaa sanuu dhiise eega tiktook dhufe. Osoon silaalee koflu hojiin harka kufe. Aboo ati ajaa'ib! Saboo dhiyoo tana ganda kana keessaas hin jirtu. Onlaayina kanarraas hin jirtu. Ajaa'ib miidiyaa ji'eetiin yuutuuba seeneetti barreessa. Kanuma duraanii malee hin jiru. Tiktook seeneetti barreessa. Kanuma duraanii malee hin jiru. Eessa badde saboo? Aboo ani dhiyoo tana biyyarraan daddeemu jira waa'een jimaa keenyaatu na dhibdeetuma. Dhiiroo maal ta'e jimaan keenya kun biitti ollaa keenyaatu noo maaliif bitachuu dhabde? Jeetiin akkana daddeemu jira. Nin dhiise onlaayinaa isa akkasittiin Suumaalee dhaqee Jibuutii, Keeniyaa fi kana hundaa'uu dhaqee gaggaafadhee dhufe. Aboo baasuma qabdammoo sa maal himtasa? Anu hektaar tokko dhaabeetiin meeyree naa lalisee inni bitamuu dinnaan haramee buqqise. Keetiin barbaadee mataa isaa baqeessa haqamaatii dhiise. Galatoom. Hay barga ani hin dhiifne qamaatii. Ajaa'ib dhiifte jaanii us kan kijibini. Maa kijibdaami? Uleen sirraayis waan dhaabbattu. Lakkii boobar ammatti deebi'e. Qamaatii dhiiseetiin azuuriin na fuutee. Zarqalleeyniin dhufee funyaanin na maratee isfaaltiin manaamaan afaan keessa na baate. Makiinaan na ceenaan achi boodaan kee jimaa kiyya kute. Mee biyya gaafatte sanirraa Soomaalee fi Jabuutii fi Keeniyaan dhaqee gaggaafadhe maaliif jimaa dhiiftan jeetiin gaafadheette. Soomaaleen maal siin jette mee waa'ee jimaa keenya kanaa? Soomaaliin akkana naan jette, nuti hin qamaanu, raabsiidha barbaannaa, bitachuu hin feenu, dinnichaa fi raafuudhaa wanni nuti nyaannu, jimaan nu mirqaansaa, nuti waan barbaannuu naan ja'an. Boommoo gudii rabbiiti, way ollaan kun numa dhibeemmoo. Keeniyaanoo maal jetti? Isiinoo mee maal dubbatti? Isiin akki jette, ani jimaan bituu, yoon jimaa barbaade ifumaa dhaabbatuu. Isaanillee fedhiin isaanii midhaan faa bitatu. Ifaa fi bishaan faa nurraa gad naqatu. Samaali maal akkam akkam barbaadan dhiiroo ollaan kun. Jibuutiin hoo maal jetti boo, isii hoo gaafattee? Jimaa keenya kana sadarkaa qamaate, osoo niif qamaate silaa waan calliftu osoo mi'eeffatte. Haa, tuni faanta ajaa'ibaatiyu, achuma dhaabi waa'ee isii tanaafaa. Hii, akkam jetti? Re'een nyaachifadhaaf garaabaa gaafatte. Garaabaan fe'adhaa qabdanii hii naan jette. Wallee jimaa kana hundaa irraanfate. Ish, habashoo wal geessa hundi kam godhattiin je. Way. Bakka bakka geemma bakka, amma booda wanni nuti goonu warshaa isa cuunfu itti haa bitannu. Cimmaaqi jijjiirree laastikaa haa shaynu. Gubbaan dabarsinee Awurooppaa haa neeynu. Kana amma booda murtiin nuti qabnu. Khalaas. Aboo ajaa'ibarra maal taate, ijji si diimatte? Ni aarte moo har'a namaani wal lolte? Jimaanis rakishee humnaa ol qamaate? Duraanuu halkan ni kakatta, har'a ni mirqaante? Wadaa jarraan bule boo, ijji tanaaf na diimatti. Tanaan na mirqaansa. Mirqaanaan mirqaanaa hidhii tana hundaan na xirrisaa bar. Duuba maal dalaguu deemta amma waan mirqaana kanatti baatu? Waa takka dalaguun deemummaan tana dalagaa waan garre taa'eetumaan xiqqoo ifiin haasa'ee rabbitti haasaa malee. Aboo beekimmoo, mirqaannee taa'uu mii takkaa dalagachuu, diinagdee guddisuuf tooftaa jijjiirrachuu, hasibboo nuu fadhee irraan tarkaanfachuu, riskiin rabbii hedduu wanni galii galchu. Dhiisi dhiisi, dhiifadhu tana, tana nan ajajina, duraanuu isan beeyna, jimaa babbareedaa namaaf hin raabsitan, farshoo fi araqee namaani kadhattan, magaalaa bareedaa naman geessitani, nyaata babbareedaa ifumaaf nyaattani, gaarii if hin godhin akkatti. Aboo mee dhaga'i, isa warra jimaa qamoo kanaatu bara akka tokko wanni kana isan goonuufi haasawa haasoytan namarraan calliftan, silkii yoo dawwaltan namarraan cufattan, isinii dawwalan nama jalaan kaaftan, ganama haraara, halkan ni mirqaantan, ganama ni loltan, halkan mataa martan, hojii takkan qabdan, biyya biyya immoo kuffiftan. Usgaa udaan kee gadi yaasini, isanii waa qooqoodha. Isanuu guyyaa faa wakiidha naannooytan, miilaan yoo dadhabdan makiina afeertan, akka daa'imaatti galgalumaan raftan, afaan hin sho'aakkattan, hedduudha ajooytan. Bakti. Darsa darsa. Qamaatii barbaada olii gadi xaaruu, baay'ee mirqaantanii halkaniif abaaruu, hoggaa mirqaanni ija isan keessa haru, namuma qophaa'ee utaalee bararu. Guyyaa aduu keessa deemtan karaa gubbaa, osoo dubbii gootuu yaa'iin nama gubbaa, nama hojii hin qabne an tanaaf hin jibba, hojii qabaachuutu caala 100,000, daddeemaa ooluutu hamtuurra si dhaaba, hojii takka qabaadhu itti fayyadame gurba. Ish. Aboo ati warra eeysaati? Eeysaa asiin deemta? Ani karaan deemaa warra asiitii miti, akkana gadi karaa laga waayyuu kana. Olin seenuu barbaade, bishaan niin dhuguufi niin dheebodhe. Warra baadiyyaati ati silaa? Ee, ee, warra baadiyyaati. Hayi! Baadiyyaa eessaa dhufte? Fooq ilaaluu deemta? Ispaaltii irra ba'uu sodaattee dhaabbatta? Gibbii ol seenuudhaaf kophee firraa baafta? Ishee if eegigaa maallaqa hatamta. Ish! Laal hojii warra magaalaa kana. Yaa bada qorroffe, maaliif xarrajjatta? Baadiyyaa kaatee magaaloytee beeyta? Sumaa iyyaaloomee deebi'ee nu hata. Baadiyyaa warqiidha deemaa fi ashiita. Hay hay way numa jettee magaalaan bareeddu fooqiidhaan faayamte lafti sii shaklaadha sami'uu fakkaatte cimmaaqiif haniida waan barbaadde nyaattee filmii laalaa oolta tiifiidhaas banattee eeysaan baadiyyaa teessaniin mee walit dhiyaatte. Way dhugaa keetee dilli naa lakkooyte bar baadiyyaa dhufa magaalaan qushaasha dikee faayilaandii fa tortorri sii keeysaa ajaan nama oofa baadiyyaan qulqullu magariisaa hafa. Aboo uskaa buuki maraata fakkaatta waan bareedduu hunda magaalaa bitattaa maaliif xarrajjatta? Ey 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 ishiishe dirqi faranji dirqi faranji baadiyya guddattee burtukaana nyaachaa irraa nyaattee quuftee yaa handaqa garaacha magaalaa ifgootaa barandaa jiraacha mataa kanaan dhehee si gubbaa foqqolcha. Yaa bada gabare mee if laali miila kee baqaqaa shilingiidhaa seenaa sibiila fakkaata harki kee jabina kun ulee qabatee magaalaa nuu seenaa baajaajirra keenyee qeersaat deebifna. Bookkanan godhatinka tanamaa bareedduu fooqii satee seete waardiyaa huntaatu baadiyyaa tuffattee gaafa hudduu qullaa deemtu irraanfattee haree tiisuudhaaf qarree gubbaa kufte siin beekaa bar. Killeedha gurgurtee fuul magaalaa nyaatta. Xaafii faas fiddee ruuza fuutee galta. Dhadhaasni gurgurtaa bitachuudhaaf zeeta. Way sumaan shawwade namummaaf dubbatta. Yaa baadiyyaa. Mee if ilaalimee osoo mataa martuu sirrattee funyoo guyyaa wallaaltee jimmataa fi sanyoo onneen si duute aariin qabdu waanyoo laal akka jirtu. Qarree dheertuu sanii qarree dheertuu sanii fooqii si fakkaate. Baay'ee takkaa gartee harreen deemuu barte maaliif xarraq jetta qoonqoon godda'amte. Laaqana kan nyaanne faxaratti guutte godda'ama qoonqoo huuti si keessaa baate. Achuma dhaabbugaa darsa achi biraas hin deemini maal as sossoo'uu feete. Arra magaaloomte ispaaltii irra teeysee maa kiisha lallaaltee naas deemuu feete. Way kofoo ajaa fincaanii balleeyse akka xarraq hin jettu osoon si kabalee ijatee si beeyse. Maal jette mee baadiyyaa dhamaatu maal jette dhamaa siin beeka waan ati taate. Isfaaltii yoo garte bishaanii naan jetta xiyyaara yoo garte salaam salaam jetta makiinaa agartu dheeba fiiguu kutta afaan namaan beeytu qubaanii garsiifta hoggaa waa bitattu cinqi nama goota. Yaa durriyyee balaa atuu gaala gartu leenca jettee fiidaa qeeransa yoo garte basho jettee qabda baalaan addan beeytu garbuu cita seeta akka nama hayyuu muudii naqqabatta baadiyyaa warqiidha seenaatu dubbata qorannaa saayinsii ammaas tanayyoota jinni baadiyyaa hin dhufe jettee muudii naqqabachuu feeta harka yoo barbaadde torba garagalee mudhii teesse kuta. Dhugumatti moo dhuga sirriyatte baadiyyaan warqiidha. Ee dhuga torba garan galin.